namni waan barbaade siin haa jedhu ati garuu tarkaanfiin kee fuulduratti ta'uu qaba. Namaaf osoo hin taane abjuu kee milkeessuuf hojjedhu. Abjuu kee milkeessuuf karoora qabaadhu, kaayyoo qabaadhu, ejjennoo qabaadhu, kutannoo qabaadhu. Jireenya kee keessatti miidhagsuus ta'ee Rabbii gaditti si hidha waan ta'eef kanaaf jireenya gaarii jiraachuu daandii sirrii filadhu. Kanaaf boru jiru yookiin jireenya jiraachuu hawwitu jiraachuuf har'a aarsaa kaffaluu qabda. Gaafa aarsaa kaffalte gatii carraaqqii keetii hin dhabdu waan ta'eef kanaaf abdii hin kutatin, obsa qabaadhu, boruuf jiraadhu, namaaf gaarii yaadi. Namni hamaasiif haa yaadu, ati Rabbirraa ni argatta waan ta'eef waan qabduun uumaa kee galateeffadhu. Waan ati qabdu kana kan dhabee rakkatu baay'eetu jira. Nama rakkate bira hin dabreen. Yoo harkaa dhabdellee yaadaan gargaari. Mataa ol qabadhu, dugdaan ol jedhii dhaabbadhu. Akka nama kunuunsuudhaaf dirqama qabdu tokkotti ofis kunuunsi. Hiriyaa badaan qilee si buusa waan ta'eef namoota waan gaggaarii siif hawwan waliin michoomii yookaan hiriyoonfadhu. Kaleessa kee waliin malee namoota waliin hin dorgomin. Ilmaan kee akka ati waan isaan hin jaallanne waan si godhu akka hojjetan hin eeyyamin. Addunyaa qeeqoo kee dura mana kee qulqulleessi. Waan ariifachiisaa irratti osoo hin taane waan hiika qabu irratti fuulleffadhu. Dhugaa dubbadhu. Dhugaa dubbachuu dadhabdu hin kijibin. Yeroo nama dhaggeeffattu waan hin beekne tokko nama san irraa baruu akka dandeessu hin irraanfatin. Haasawaa kee keessatti iftoomina qabaadhu. Dalga hin deemin. Yeroo jireenyi sitti hammaatte ofitti daran hin jabeessin.